Kennaa akkuma kana kunoo TikTokii irratti waliin kofalla malee, wallaahi summa wallaahi, wanti karaa keessaa dhaqee waliin dubbadhu inumaayyuu hin jiru jechuun hin danda'ama isinii galee. Ji'a 3 4 fa'itti yookaan salaamu alaikum naan jettu yookaan waluma isa callisanii ji'a 4 ji'a 5 dhimma tokko waliin hin dubbannu isinii galee. TikTokii irratti namuu yeroo dhufee jedhe waliin kolfa, waliin oolee bula, akka waan dhuguma keessa. Lubbuu koo jettiin, lubbuun isii achi jira beeki. Ka maatiin quba qabdu. Ka hawaasni aruuza sargii godhee biyyaan fardaa fi konkolaataan kanne kabajaa akkasiisan ifirraa mulqitee asirra teessee, isa karoora hin qabne, isa timirarra galu, timirarra hin beektaa, nam jabala. Timirarra ta'a galaa bar manaa hin qabu. Gartee kana jala ceetisiin. Gaafa ati bultii ta'e miskiinticha san dhiiftee yaada jijjiirtee isa gartee kayyante, rabbiilleen si kayyana wallahi. Bultii namaa kanneen diiga haadha mana namaa dubartiin tun hanquma harmi rarra'uu aqliin siitis akkas jedhani Oromooni. Yoo ati bultuma namaa tanaan diiga jette, wallahi siif hin toltu, atilleen gizumaaf hojii jiraatta. Gizeef torbaanuma takka, waggaa tokko akkam taate. Kanuma biraa si jalaa jana janatis. Ekaati haadha mana namaa fuutee miti. Kanuma biraa ta'u si kanuma biraatis si jalaa warqee karaarra bajaajii karaarra deemtu tokkuma fudhatee kutaanii bar. Ah, wayii ija ammas gaa. Akka numa zoorti akkanuma si jalaa zoorti laal. Saniif eega bultii namaa yoo kan beektu taate, isiin kabajaa itti godhuuf bultii ta'e bultii isiitittis tolfachuuf, dubartiin abbichi gartee bultii ofii tolfachuu qaba jedhan. Wallahi tolfachuu qaba. Bultiin bara kanaa wal jalatti hin dhiisan. Dubartiin bultiin isii diigamte maa isin himu, jaalalluma hiriyyuma gartee namuma ati itti kalooytu sirrii ta'e si beeku ofirraa eegi jedhan. Nyaapni tokkoffaan namuma si beeku, hojii dalaydu, hojii baratte, hojii galte, hojii guddatte. Sirrii ta'e ittiin himin. Abbaa ofiitu waa hunda ittiin himan. Abadan haadha mana keetii waa hunda ittiin himin. Abbaa mana keetii waa hunda ittiin himin. Guyyaa tokko jaan algartee namni ati akkaan jaalattu guyyaa tokko nama akkaan ati jibbitu takka akkaan si jibbu ta'a jaan. Eeka sirrii ta'e namni si beeku namuma ati gartee hojii si beeku. Nama san firaa eegi. Dubartiin hedduun eenyutu isii social media kanarra saaxilee suuraa isii beektanii? Hiriyyaa akkasii jaalalle gartee goaddanyaa jaan isii suura walii ergitanii miti. Kunoo suuraa kaatee, qaama hunda kaatee, rifeensa kaatee, eenyu isii kaatee, uffata akka itti ergitii miti. Fuuteeti isiin gartee obboleessa isii takka. Egaa qaama lammaffaatitti firee isiititti dhiira wayitti ergitii bar. Kuni fuudhee dabarsa. Akkanuma osoo dabarsuuti guyyaa kan suuraan ta'e alamarra gartee tasii boochiftu dhufti jechuudha. Saniif nama kana waa hunda sirrii itti himan. Rabbi calla ka waa hunda itti himatan. Itti himatina. Gartee jawwaala keessan eeggadha. Rakkama sirriitti godhadha, eeggadha. Waan achi keessa jiru ofirraa delete godha. Guyyaa tokko si qaba. Guyyaa tokko si saaxila. Uummanni bara kana warri famous social media kanarraa ta'e qubee afaan Oromoo barsiisuudha. Waa'ee fayyummaa nama barsiisuudha. Injiinarummaa nama barsiisuudha. Kitaaba Quraanaaf Wangeela nama barsiisuudha. Dubartii biyya Arabaa je'eetuma halkanii guyyaa irraa haasa'u. Viidiyoo akkana takkaan gabaar kabbaadha akkana takka kottaa seenaa seenaa jaabar gaafa Facebookii sana beeytanii. Kottaa. Intala sham akkanaa takka kottaa isiniin garsa abaluu abaluu viidiyoo isiniin gallakkisaa qullaa isii jee uummata yaamuu ture. Miskiitittiin isiin isaayyee jettee kan nama share share gootee nama dhuftii bar. Wallahi akkas turtee bar. Achirraa kaatee bar wal saaxiluun. Facebook akkasi famous ta'a, har'a warri TikTok irraa famous taa'ee waajjira jaarratee har'a taa'u kanaan beekame jara keenya. Qabsoo Oromooti. Har'a maal jedhe maqaa adda addaa baafatee doktora ifiin jaa, gaazexeessa ifiin jaa, artistii ifiin jaa bar, waa hunda ofumaa ifi kanne bar. Qubee afaan Oromoo akka itti katabu hin beeku. Kana jechuun waan akkanaa kana hojjetan kanaan beekama jara keenya. Abaacaa barreessuu hin beeku jaran. Amantii ta'e Islaama jechuun maal yoo ta'e, namni san ka followerni miliyoonni 2 faa isa hordofu follower qabu. Gartee Islaamummaa maal yoo ta'e wallahi hin beeku. Isin warra kaleessa amantii Islaamaa seenaa irra beeka. Maal Islaamummaa jetteen arkaan Islaamaa ka wallaalee argarree bar. Mee Quraana qaree jenneen ka wallaalee agarree bar. Akka ijoollee kaleessa amanteetitti jarana Islaamummaa keessa akkam jiraate waggaa 25 fa jira. Kana kanaa jira jaran. Kana jechuun hayyuun keessan gaafa namni wallaalatti amma yoo Sheekh Amin Ibrootii fi Raayyaan dhufanii fi hin dubbadhu, warra famousoota yoo dhufan kam irra hordofan jarana. Ee wallaahi miskiina jee Sheekh Amin Ibrootu. Gaafas dubbiin baddee bar, karaa rabbi deemaa nuun jee, karaa akka hawaasummaatillee uummanni kun gartee biyyaafillee sabaafillee amantiifillee warri waa godhu warra sani. Kaasirraa kuni duet godhi hoo diqaala godhi na jalaa bahe yookaan share godhi addunyaa waliin ga'e malee maal godhame. So gaafa ummata kana jala deemne gartee wallaalle jara keenya. Safuus wallaalle, aadaas wallaalle, amantiis wallaalle. Kana jechuun ummata gartee amantii walii qabna, obboleessa kiyya kan obboleettii tiyya tana Rabbiin guyyaa boruu na gaafata. Hin sattara. Wooma takka jette amantiin Islaamaa akka jettu, amma fakkeenya anaa Abu Muwaaz mana farshoo seenee gabboohu, shari'aan yoo Abu Muwaaz mana farshooti argite, manni farshoo mana farshoota kaanii beeytanii. Shari'aan akkas su'udan waan gartee seeyintii takka gartee waan kheyrii, maybe obbole nama gartee dheebuudhaaf mana fincaaniifa seenee, maybe dheebooteeti gartee bishaan dhuguuf, maybe gartee nama gartee gorsuudhaaf, namacha keessaa gabbaasuuf, maybe hiriyyaasaa wayiit jira, akkana akkana waan akkanaa tana seehaa akkanaa tana jaa jette gartee. Amma fakkeenyaaf dubartii rifeensa qullaa takka hojii karaarra dhaabbadheetiin haasa'u jira, haaseessa gartee waa itti himu jira, maybe warra barumsa waliin deemanii, maybe ollaasaati, maybe firasaa ka amantii biraati, maybe nama kana kheyriyaa akkanuma jaa malee kalee suuraa qullaatii hojii dhokatee faa si kaafataa bar gartee. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gartee yeroo inni dhufutti gartee ummanni gartee kaan amantii irra hin jirre dhufe numa gorsa dhaabbatee. Amma gaafaan akkanatti Facebook irra nam takka gaafa duran dhufne dubartiis fidee numa haasaysu, live fidee shaadaas godhe waliin naasa uu balaan sheekaati waan akkanaa dubartii hojii ooltanaan jaabar. Inni yoo inni hojii oolame ani maaliin ammee hojii oolee eeni waan ni godhutu waan kheyriin godhu jira, inni waliin caffaraa oolu qaama dubartii irra haasaa oolu numan jiru. Saniif jira keenya namni yeroo ammaa kana yaani hamtuma namaa qotuu deema, baduma si saaxiluu qofa, si sattaruuf hin deemu abadan. Na sattaran jedhin, na sattaran jedhin. Abbaa manaa kee waliin turtee biraa deemtelleen badii teetii gartee sirra barbaada, suma saaxilu, maqaa si balleessuuf gartee. Namni sattaruudhaaf obboleettii teenya obboleessa ofii namni irraa wal dhorku hin jiru. Jala dhaqanii achi itti mudanii bar tan akkas godhi, tuna tan akkasiiti bar jaan tifoozoo kana. An namni tokko kataa'ee nama arrabsu na umaa nan godhu. Nama tokko namni san, nama tokko namni san ka jala taa'ee namni kumni takka kumni lama jala taa'u saniitu na ajaa'ibsiisa. Bakka Rabbiin ittiin dhiyaatina yoo dandeesse waan san jijjiiri gartee, yookaan deemi hanqa gartee sagantaa biraatti deebi'anii ka Rabbiin jiru. Achi jala taa'ee itti mudii takkasiiti, intala akkasiiti, ilma akkasiiti, akkasi nama arrabsitu. Dhiiroo namuma, dhiiroo namni kanaa kun namuma jiran. Yaa jarana teessanuma beeka. Cubbuu an dalaguus ati ittiin gaafatamtu, akka wangeelaatti akka quraanaatti illee ittiin gaafatamtu. Haati tiyya ittiin gaafatamtu. Abbaan kiyya ittiin gaafatamu. Hiddi dhalootaa firoota kiyya ittiin gaafatamu. Anuma calla ilmoon tiyya dugda kiyya baate ittiin gaafatamtu. Waa takka illee naaf hin gootu fuula Rabbiititti, fuula Rabbii duratti hojii kiyya hamtuu fi gaarii anuma dalagadhe sana mizaanarra naa kaayama malee. Waa takka naaf hin gootu. Addunyaa tanarra wal gargaara malee guyyaa boruu waa takka naan gootu. Arra Oromoon Muslimaatii fi Kiristaana Oromoon miliyoonii 70 80 dhufee yoon hordofe waa takka maal na godha? Beekumsa naan dabalu sammuu tiyya keessa waan nan baradhe malee. Bifa kiyya kana nan jijjiiru, gurraachuma qonna. Nan dheeressu, nan gabaabsu. Waa takka naan godhu. Du'arraa nan oolchu jedhan. Hee hasabaan dhaadachuu akkasi. Saniif waa hedduu asirraa social media kana hin jibbe. Social media kana warra isin famous bira jettanii kana namni kabajaa isaan bira qabu yeellamu hin jiru. Dhugaan isin hima. Sheekootii teenyaas akka fedhanii arrabsan. Guyyaa immoo guyyaa Ramadaanii dhufe isaan obbo Shimallisuu mudawwara ni kaayyataa bar, Sheekh Shimallis fakkaatan agarre. Ni kaayyataa bar namutu seexaanii dhabee Shimallis taa'ee saambusa akka nyaatu hin argine. Hee shime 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 yaani ni bar namuu suuraa isaa kaayyatee profile. Kan masjida kana diige kana amma. So saniif namuutu gartee Islaama fakkaata baatii Ramadaanaa. Arra baatii 11 guutuu amantii tamii namni kun peenxe moo Ortodoksii moo Islaama moo waaqeffataan beektu bar. Sana humni kun amantuma qaba jette. Sa amantiin tun amantiin ati hordoftu yoo kabaja yoo safuu arraba kee kana siin tiisine, waan hamtuu irraa harkas hin qabne, maali bu'aan amantiidha? Aadaan Oromootu babbareedduun hin jirti. Isinii galee saniif jarana waan hamtuu hordofuu dhiisa. Mee deemaa ganda abbaa abdii dhaqaame. Maal barsiisame? Dubartuma adda addaa gartee eegee isii asinirra isin garsiisa malee. Gorsee gorseetiin kan isaan itti dhiise. Hunda isii. Jarri asirra jiru kun silaa Rabbiin sodaate waan akkanaan dalagu. Gartee osoo Rabbi sodaate, osoo safuu beeke, kabaja qabaate, hunda keessa hamaan ni jira jiran, hamaan amantii feete keessa. Nama tokko Islaama ta'eef Islaama bakka hin bu'u beekaa, namni tokko Kiristaana ta'es yakkuma isaatii bar kan nama arrabsuus, kan nama xiqqeessuus, kan qullaa deemus gartee ka lubbuu isaatiif bar gartee. Saniif bakka hundaa hamaanii fi gaariin numa jira. Ani isin irratti hin dheeressu, akkanumatti taa'eetiin firraa raayyaa dhaggeeffachuu jira. Hin dhiifne. Yoo nama gorsitees arrabaa sii deebi'a. Yoo nama wayi yaada wayiitiin dabarsaa jette faallumaa si deebi'a. Maaltu si galche? Ati Oromoo miti faa jedhanii Oromummaa sirraa fuudhan. Kanama waajjira banatanii Oromummaa namaa kennanii. Oromoo namarraa fudhatanii waajjira Abiyyi irraa fudhatan moo waajjira warra gartee famousoota TikTok irraa fudhatan? Miskiin uummata ajaa'iba. Ati gartee Oromoo miti sin jaan, nafxanya sin jaan, nafxanyaa eenyu uume? Rabbiin nafxanyaa uumee fi Oromoo uume habiraati. Habiraati jedhan. Tokkuma. Tokkuma. Hee, kaan bareechee dheereessee, kaan Araba godhee, kaan Suudaan fakkeessee, kaan gurraacha akka kiyyaa kana godhee, gartee kaan kunoo eenyu godhee, kaan gabaabaa godhee, kaan qallaa godhee uume. Yaa jedhana, social mediaan isin fixxe, hafuura fudhadha. Wallahi lazima hafuura fudhadha. Hafuura namarraa fudhadha. Mee fumaafuu boqonnaa ijaazaa fudhadha. Lubbuma teessan tanaafuu dhumtani. 24 saa. Ani gartee social media kanarrattiin guyya tokko akka aduun baatutti warruma aduun wayii, aduun kan baane wayii oolti. Aduun guyya tokko kan baane argitanii, aduun numa baati, numa seentimi. Warruma TikTokii aduu baatee aduu seentuu hojjisee bahee hojjiseenuu jira. Waan kana godha. Ee, dubartii hedduun argee jara keenya hin toltu sanuu sira amantiin barsiiftu. Ma sirbumarra kaayyattee kana jechaa olti laal. Sirbuma dhufu hojii kaanis wal dhungatus numa dhufe, kaanis jaalaltii halaalaatis numa jaa, kaan na waraante sagalmoo 100 na waraante, kanuma maraatte. Wallahi lazim maraatte dubartiin. Isinii galtee jedhan. Saniif gartee waan waalaikum salaam, waan guyyuu dhufu jala guyyuu ajandaa isin godhatan. Waan gartee qilleensarra deemu hunda ajandaan godhan jedhan. Waan addunyaa tan irratti immoo, fakkeenyaaf isin irraa hin fixa, asii baga dhufte. Addunyuma tan irratti mee mana maadaamii yoo isin hin kafalle bilaashi ni dalaydani. Ni dalaydani. Ka dalagaa bilaashi hin dalagu namni. Waan addunyattuu bilaash hin dalayne akhiraa bilaashi namni hin dalagu akhiraas bar. Al-yawma yawmul amal, guyyaan guyyaa boru guyyaa gartee yawmul jazaa jedhan jara keenya. Isin galtee guyyuma kam jijjiiramna akkanumatti taa'eetiin wallahi wallaali. Wallahi lazim. Baraanis lubbuun tiyya tunis akka feete ta'e naan jetti bar. Lubbuun tun inna nafsa la ammaaratun bisu illaa maa rahima rabbi. Lubbuun tun sirbatti, hamtutti, waan adda addaa si oofti gartee. Saniif if qabuun dirqama ta'a. Nama if qabeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jannanni isaaf ta'e je gartee. Gartee waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Namni gartee fuula Rabbii dhaabbachuuf lubbuu isaa tana fadheen irraa qabe jannata jiruu bara baraa qananiisaniif ta'eef jaa. Rabbi san nu haa godhu gaa. Asli, assalaamu alaikum. Asladdiin. Waalaikum assalam warahmatullahi. Asli jechuun original jechuudha. Gaa. Mee maal jettu? Mee gorsa uummata kee, mee fidi uummata keessanis. Hin dammaramne inni naafetis dinne walii. Uummanni kiyya uummata Rabbi ofii sodaatu gorsan barbaachisu hordoftoonni kiyya. Mee tokko fidi. Eessaan as jala? Hordoftoota keessa akka Rabbi sodaatu kami dhiiroo? Silaa Rabbumaaf beeka nama Rabbi sodaatu. Hordoftoonni kiyya hundi isaaniitu akka Rabbi sodaatu. Maasha Allah. Nagaa jirtanii? Daawaatti godhame taraa takka. Hin dhaggeeffadha. Uummata akka daawwaan barbaachisu qajeelan ammuma salaatanii dhufan. Tatta'aa jira salaatanii hundi isaanii. Ni salaatan dhiiroo. Mee guyyaa meeqa dheeytan jiin torbaanitti masjida? Guyyuurraa dhaqan salaata shanan warra masjiidatti salaatuun hordofa. Mee hordoftoota kee keessa akkuma ka salaanni takka keessan qadaa ittiin jenne kan salaataan. No. Amma hordoftoota kiyya keessa warri salaata qadaan goone isin jirtanii, kennaan jirti, Adam biyyee jira. Amma ba hordoftoota jechuun nama tasallee ta'u viidiyoo nama sanii ilaale miti, haati faaxee jirti kunoo. Ati faaxeen jirti. Wirtuu dhaqe jiin, wirtuu dhaqe jiin, wirtuu dhaqe jiin. Ispoortiin edda xiqqoo isin jala laalte kunoo isin jiimii hojjenna. Isinumatu karaa balleessa bara ijoollee. Gizee isin asirratti live irra baatanii jiimii ol fuutan kunoo haati faaxillee kan duraan masjiida mana dhoolle amma mana jiimii seente. Badiidha. Ispoortii godhaa jechuun badiidha. Waa meeqa taana? Uummanni beektaa quba kamtutu xuuchaa baasanii beektaa xuuchaa yookaan masila quba wayin tap tap godhe isinii tap tap godhaa ittiin himisin kana tokkicha kanaa tokko malee jaba isaanii. Laa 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 laa. Tap tapii waan lamanni fide. No, ispoortii amma uummanni bar dalaguun dhugaa rabbii uummanni bar da'iifa bara. Amma utuu silaa dhufnee waliin ceene daqiiqaa 40 na hojjechuu hin dandeessu. Kota. Wallahi hin dandeessu. Maal? Maaliif jennaan akkeetti hin dadhabne. Onnee sombaasi dhawata akkanatti akkanas jaa. Sigaaraan argitu bar. Siyyaaraa miti bar dubbiin. Biild waan wartee somba kanarra waa ta'u jira karaa hidda gartee onnee waan inni jidduu deemu kan dhiiga waan inni dabalu kanarra bar wooma kanaatu bar waa እግር ባይኖር መሄጃ ወዳሻ ቦታ መንጎጃ እንደ ልብ ባችል መራመድ የሱን ውሳኔ ግን ውደድ እይታ ነስቶ ጨልሞ ዓለምን ባጣ ይፈጽሞ እንዳሳነሰ ቆጥረህ ጸጋው እንዳትክድ ከስረህ ህመም ጸንቶብህ ክፉኛ ብትሆን ያልጋ ቁራኛ ጨክኖብኛል ብለህ እንዳትሄድ ከሱ ርቀህ።